Obsiyaa Ammaar nabiyyiin akkana jedha. Maatiyaa sir obsaa rabbi biratti jannanni waadaa isinii galamee jira. Kunoo nabiyyiin dhufanii jiru. Yaa ergamaa rabbi, akkamiin ija keessan ilaala? Ulfinna keessan salphise. Maqaa waaqa jaraa waamee jira. Akkam kun! Rukuttaan jara akka fololaalu na taasise. Osoo ijji kiyya ilaalu, maatii kiyya gara jabeenya narraa ajjeessan. Ulfinna keessan akka salphisu na dirqisiisan. Yaa gooftaa kiyya araarama kee. Ammaar maaloo rabbii kee sodaadhu? Ergamaan rabbii waan sirra ga'een onneen isaanii tuqamee bada gadduu isaanii irraa kan ka'e ijji isaanii mimmaan hin jiidheera. Waan dirqamtee hojjatteef halatamaa miti. Rabbiin lubbuu namaa dandeettii isiitti ol hin dirqisiisu. Biyya kanatti nagaan argattan. Yoo as jiraattan tokko tokkoon adamsanii siin qalu. Nabiyyiin gara Habashaa deema. Achitti mootii namni tokko isa biratti hin miidhamnetu jira jedhaniiru. Ammuma baha. Hatattama. Fardaan gurguddoonni dhufan haa dhufannu.
kotte jaraar gine du kabun karu jaraar ga tun dandeñ akkanuman dadamne ega worre milan deman fardan gulufto te jalabahan nanje chaajirta jalabahani en dogalan dabne male muhammadam masmakka ge sojir dadabto dadtunu jalabahe male dadabatani jabatani malkra garma kab daldala habasha wajin kam bayyeme habasha amr muti nabasha muchu ge temiti michuko jedetiya ega michuma ke itfayeda mundandesu nande bise jeden abdal kanafu demgra habasha بين الترفو الأجرا موتي دب صلاة وديدا نبيي كيساني في سقدانو ربي توكو چامالي اين نفو انساقن محمد ارغما ربي غبري چتاو اسا كوفا كان نغرسيس ارغما ربي راجي اسا اكامي اگر سيسا تجابر غرسا مي تولبوني داندا بشاني ردي امي جيرا لكوبسا تابا جيسا جيرا بلا ايجاباني جيرا دعا خاصا جيرا Raji isa akami agar sisi tijabar. Jejadu kata eh. Nabi yonni rabbi imbira erga Musa niti. Akkama latto tau Raji kawa chundir kama. Raji Muhammad Quran. Goftaki. Wallalan toko arraba isa rabase. Jeccha rabbi tekanjet. Jeccha dattaba kantai. Ya moti. Wanta jadan dagese. Raga akan kalu wang kaman siti pakata. Garu rabbi nabi yota fordokto dasani. Kok ada datin dubi suaka dan danu Kok akan andura dubbatan ikan himpek na dubbacu akka dan danu akka kotu nambe Hata umane rajin kuniru amma kana Umamu isanan syak Amma nagau taga ejer Ragaan kesan dadabat Ipa wanu cikudate minta wanu cikimep egum sarga cipusin biradu Muhammad itu gara abasha dema. Acitti mautin uga namni tokkolle isa biratti min amne tujira yeren wer. Adabbi sirritti adabamani midda jadan gofta ko. Muhammadin malib gara kotte sinarke. Sabam nisawan kristana tatani. Amanti rabbi irratti qabdan nu fakka igum sagotan isin kaka sajide wana manef. Ya moti nutumata wallala tur asele tarka kenya mukab daga raboj waqe fannatur duanya annatur firom sakun mirga wallahi riz jaban kenya daddabami ala kana kes otojiru rabbi nukesa nabiyyi sanyiza dugad bachu isaf amanama ta uisa hubanne kam beknu wer Nabiyyin kun rabbiif qofa akka bitam goofta sobaa mukaaf dhagaa irraa hojjetaman kan abbootiin keenya waaqeffatan akka ittiin dhiyaanne waamicha nu dabarsan waaqtota keenya irratti soba dubbataa jiru nuti kan waaqeffannu dhagaa yookaan muka osoon ta'e hafuura jara gubbaa jiru isaan gara rabbiitti dhihaan hundumtuu warroottan aseelotaan amananii waan at hubattanii hubatan jechuun rakkisaadha amee amantiin keessan maalitti sin ajaja Rabbi qofa akka bitam isarratti waa tokko akka yagatamsin akka dhugaa dubban akka waadaa hin nyaanneef firummaa akka hiinu mirga ollaa akka hir'isne sagaagalummaa akka raawwanneef lubbuu seeraan ala balleessuu irraa of qusachuu nu barsiise qarshii ilmaan haadhaaf abbaan qabne nyaachuu irraaf maqaa dubartii sagaagalummaadhaan balleessuu irraa nu dhoowwa
dubartii qulqulluu. Amantiin keessan ammoo waa'ee dubartii maal jedha? Amantiin keenya saala lamaanuu qixxeetti ilaala. Mirga nu qabu jarris ni qabu. Mirga jarri qabu nutis ni qabu. Dubartiin ammoo mirga maali qabu? Jara ni bin nu haa fayyadaniif huccuu fi nyaata isaan dandeenyan. Yoo ajajamuu didan ni gurguraani. Harmee kee ji'a sagal garatti si baatte ciniinfattee si deetti booda haga lubbuu beettutti si kunuunsitee si guddiste. Ulfinna si akkanatti salphiftaa Amiir? Waaqtonni kee si dubbisuu dadhabani Amiir moo rabbiin tokkichi jaraa arraba jaraa cufe? Rabbiin keenya qofa odoo hin ta'in kan ilmoo namaa hundaati. Rabbi Ibrahim kan Muusaa kan Zakariyyaa kan Yahiyyaaf kan Iisaati. Akkuma Muhammaditti ergaan bu'e hunda jararrattis kan ergaa buuseedha. Maqaa kana hunda eenyuun isan barsiise? Quraan kitaaba kan Muhammad irratti jedhe. Muhammad ilmoo haadha fi abbaa hin qabnee fi kan re'eet kisee fudhate. Isaanis Galiilaa keessatti hojii anaatummaa hojjetan turre. Dhugaa isin hin jedhu. Ergaa Muhammadin fideef ergaan Yesuusii burqaa tokko irraa kan waraabamani. Yaa mootii waa'ee Yesuusis waan gurraaf ulfaatu waan jibbisiisaa dubbatu. Waa'ee Yesuusii maal jedhan? Nama malee haala gooftummaa hin qabu jedhan. Dubbadha amantii waa'ee Yesuusii irratti qabda maal fakkaata? Akka nabiyyiin Muhammad nu barsiisanitti hafuura kan Rabbii irraa ta'eef gara Mariyamii qulqullittiitti. Yesuusi eenyuun isa akka da'ee akkaataa ittiin dhalate gaafadha. Quraana keessan keessa akkaataa dhaloota Yesuusi wanti himame jira ree? Attaam mina dubbis. Bismillahi rrahmaani rrahiim. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا صدق الله العظيم. Amantii keenyaaf keessan gidduu hamma sararitti kanallee garaagarummaan hin jiru. Amr warqii tabba gahullee yoo naaf fide namootaan nagaa kan dabarsiisuuf hin kenne. Jaafar kanaan booda bilisa baatanii jiru. Gooftaan eeyyamee hanga biyya keessanitti deebitanutti.